بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، صلوات ربي والسلام عليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan، إن شاء الله تعالى arraan tana viidiyoo lama tan haalaan na ajaa'ibsiiftee, tan haalaan na dinqisiifteen qabadhee isinii dhufe. إن شاء الله تعالى viidiyoo lamaanuu viidiyoo gartee Rabbi سبحانه وتعالى yeruma gabaabduu keeysatti jazaa namaaf deebise. Gurbaa tokko إن شاء الله تعالى isinin agarsiisa. Gurbaan gurbaa kana isiniif mul'atanatti hin fakkaatu. Yoo asirraa laaltan, viidiyuma isaa guutuu asirratti baaseetiin, if cina baaseetiin إن شاء الله تعالى irraa haasawa. Gurbaan tokko gurbaa kana. Gurbaan kun maal dalaga isiniif fakkaatte? Qur'aana fidata, قرآن الكريم jechuu, kitaaba Rabbii kana fidata. Kitaaba kana fideetitti, "Mee Rabbii keeysan kanaan laalaa, Rabbiin keeysan kun akka inni nama godhuun laalaa," jechaa Qur'aana kanatti hancufatu faa akkana keeysaa dhoosa. إن شاء الله تعالى yeruma gabaabduu keessatti irraa hin turre akka inni tahu walumaan ilaallame. Viidiyuma dalagee xiqqishuma taa'ee waan Rabbi سبحانه وتعالى isa kanarratti fidu jechuudha. Ammas intaloo takka Qur'aana fuutee beenziila gubbaa rabxee ol baati. Karaa waan dheertu takka ol baati. Intaloo sanis إن شاء الله تعالى viidiyoo ni jirti. Isiis irraa baaseetumaan إن شاء الله تعالى irraa dubbadha. Kunoo isinis tana viidiyoo ol baaseetiin إن شاء الله تعالى guututti irraa dubbadha. Isin tunis Qur'aana fuutee ol baatee beenziila gubbaarra rabxee, takkaa gubbatti naqxee ibiddatti qabdi. Isiis yeruma san keessatti Rabbi سبحانه وتعالى waan isii godhu waliin ilaallamee Rabbi jee إن شاء الله تعالى. Gurbaan kuni maal ja'a? Anuma wajji dhageeffadha. المهم سواء كنت ابن ابوي او مش ابن ابوي. المهم سواء كنت ابن ابوي او مش ابن ابوي، المهم ان انا موجود وراح احط القران هسه، راح تشوف قرانك الان وين، وبتحدى الله. انا الان اعلن تحدي الله تبع الاسلام. Maal ja'a? Mee Rabbuma keessan kanaan eegaa huyi, waan inni natti fidu. Wahuma inni na godhuun laalaa huyi. Quraana qabateeti beeki akkana jechuu jiru. Viidiyoo akkuma ammaati na cina gartu kanatti Quraana qabatee maal ja'a? Rabbuma keessan kanaan laalaa huu waan inni na godhu. Kun amma yoo sakraana jenneen, sakraanni irra kabajaa qaba. Yoo nama farshoo dhugu jenneen, namni farshoo dhugu irra kabajaa qaba. Maaliif jennaan, kun ahmaqa. Ahmaqa bira kuteetitti, horii bira kuteetti waan inni itti wasafu jechuun waan inni isaan ja'u naaf dhufuu hin dandeenye jechuudha. على الاسلام. انا معاي الان، بدي الان تقريبا قديش صرنا نبث؟ صرنا 55 دقيقة، معي 5 دقائق بس، بدي انهي البث بعد 5 دقائق. Live deemu sanuu live irratti kana ja'a. Daqiiqaa 5 booda live tiyyaniin fixa, Rabbii keessa waan inni na godhuun laalaa ja'a. Rabbiillee سبحانه وتعالى akkasumatti irraa hin callifne, waan ajaa'ibaati isa godhee walumaan ilaalu teenyatti na wajji ilaalaa viidiyoo. 5 دقائق بدي امسك القرآن مرة ثانية واحطه في الزبالة. يا الله، الله انت هون سامعني؟ سبحان الله. ولا معاه خبر الله. Wallaahi ani imma fakkeenyaaf inni kun waan fedhe haa ta'u, nama bajjaa ta'uu isaatiin naa mul'ata. Kitaabni isin gartan kuni, kitaabni inni harkaa qabu kuni kitaaba lama. Kuni قرآن الكريم, kun ammoo Matsaaf Quddus isin beeytan sani, takkaahu Injiila Shariif jedhaniin. Wallahi kitaaban lamaan kana akka nama tokkootti, akka Hamzaa Sheekh Jaabiritti, kabajeetiin kanaas kaaya, kanaas kabajeetiin kaaya. Maaliif jennaan, Rabbi سبحانه وتعالى Qur'aana kana keessatti maal jedhe? ولا تسبوا, hin arrabsina, الذين يدعون من دون الله, isaanowwan Rabbii alatti waan biraa yaammatan, فيسبوا الله عدوا بغير علم jedhe. Isaanis wallaalaan lafaa ka'anii Rabbi arrabsanii. Idan amantii namaa kabajuudhatti nu qajeelcha. Injiila Shariif ja'a yoo kasii mul'atu tahee qaceellotti ilaali. Injiila Shariif kabajeetiin bakka takka kaaya niin eegaasi. Osoo ahmaqa akka gurbaa kanaa takkaahuu wasakha akka gurbaa kanaa kan taanu taate kitaaba keenya cire qur'aana keenya cire anis fuudhee yoonii fi matsaaf quddus kanatti jee akka isaatti tufe addunyaa tana guutuu waliin bade jechuudha. Namichi kun amantii kiristinnaatis hin wakkalu. Maaliif jennaan kiristaanota meeqaa jira warra kabajaa qabu. Warra nama kabaju jechuudha. Warra amantii namaa namaa kabaju. Namootan garii gariitii jira kan ammallee waaniin ammallee hedduu isiniif dhaamuu fadhu warri na dhageeffachaa jirtan. Min fadlikum, please, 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 irra deddeebi'ee. Warra Facebook irratti qur'aanaa fi kitaaba kana wal cinaa kaa'ee tokko irratti eksii godhu. Tun haxa. Ammallee dhalaa qullaa teessuu fi dhalaa hijaaba qabdu warra wal cinaa fidu. Tuni ji'a takkaan nama arrabsuudha. Ji'a takkaan amantii namaa tuquudha. Amantii namaa akkan xuyneen obboleeyyan kiyya warri afaan kiyya dhageessan isinii dhaamuu barbaada. Akka amantii namaa hin dhiisi booda godhatta hamdii. Akka amantii namaa hin xuyneen maqaa rabbiitiin isin gaafachuu barbaada. Please. Duba gurbaa kana kan gartee kitaaba qur'aanaa kana ciccire mee walumaan fixanna waan inni jedhu insha Allahu ta'ala. يا الله الله انت هون سامعني؟ Maal jaa yaa rabbi yaa rabbi ati as jirta na dhageessa akka waan qishnaa godhuuti. وانا مع خبر الله. Jecha rabbiitiin na wajji jira. القرآن مرة ثانية. ايوه. وعلى ال5 دقائق بدي امسك القرآن واحطه، اذا انت الله موجود امنعني، اتحدى الله لانه الله Yaa موجود rabbi yoo هسه. kan jiraattu ta'e mee na اذا الله موجود mee na اتحداه dhorkii waan يقدر kana gartee بس يمنعني. na dhorkuu dandahii مش راح jechuu jira يقدر. beeki. Nama dhageeffadhu ati. الله لانه الله موجود هسه. اذا الله موجود اتحداه يقدر بس يمنعني. مش Mee haa na dhorkuu dandahu isumaan eegaahuu akka na dhorkuu dandahu jechuu jira. يقدر. Yaa haraami. برا قمامة قمامة، أنا مش محمدك عشان أكون قمامة، مش مسلم، يلا برا. رجل وخطير يا ناس، بلغوا على القناة، هذا سكران وملحد الله يلعنه. تخيل عاد واحد ملحد سكران بتحدى الله تبع. بدي امسك امزع ها وها. شوف الله يلا انت موجود، يلا امنعني امنعني، هاني مزع قرانك وهيني قاعد بتنجس ها ها وها. يا ديك آلاء. هاي القرآن. ديك آلاء إيش؟ اذا الله موجود لا، لا، اذا عنده اذا قد حاله يورجيني وجهه. هذا القذر، هذا المريض النفسي الله تبعك. ابو تركي ايش من السعوديه انت؟ وهي في الزباله. Okay. Akka ammanni qur'aana godhe kana walumaan argaa jirra. Xiqqisho booda Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan inni isa godhu eegeef. Afaan isaa kan inni gartee itti qur'aana ittiin tufe kana waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala isarra fidumee walumaan laalla. Viidiyoon dheertuudha. Ganaa viidiyoo habba lama qabna takka tanaa fi tabiraati. Tanaafuu tana gaggabaabseetiin ari'a waan inni godhe gartan waan isarratti bu'ees isiniin garsa jechuun insha Allah. La. Jazbaa'ee afaan isaa adda banamee jechuu. La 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 la. La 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 dhiiga afaan keessaa yaa. Put that in there to help soak it. Put that in there to help soak it. Afaan isaa raammoo baraammoo tahee nama gartee jiruu fi kadu'eetu irra wayya jechuu. Hin turre gurbuma kana akka nama biraatti jenne fuulli isaanii mul'ata. Ammoo oduulee akkanaa takka hedduu jira. Oduulee akkam faadha waan jettan, insha Allahu ta'ala takka takkattiin isinii fida. Intala takka ta Quraana irra jettee akkana taate faatan jaan. Sanfaan oduu kijibaa tan hin jirreedha. Tun ammoo waan dhugaa tan addunyaan guutuun beektu. Namootan keenya egaa kan afaan kiyya kanaan dubbatan beekuu dhabuu malan. Wanni kanaatis ni jirtu jechuu hedduudha. Okay, kara viidiyoo taanii dabarraa. Intalti tun maal gooti? Mee na wajji ilaala ammallee. Maal gooti? Bakka dheertuu wayirra baatee kitaaba qabattee achirraa uummanni jalaa iyya, "Gubi, gubi, gubi" jecha. Isinoo kitaaba qabattee maal gooti laata dhiiroo? Laakunoo tan huccuu gurraattii qabdu tana, tanii nama masmara gubbatti isinii godhu tana, ta amma gartee huccuu marachaa jirtu tana numa laala. Laal kute. Yeruma gabaabduu keessatti jechuudha kan jazaan deebi'eef. Hadoodee deemuu dadhabee ofirraa taa'ee ilaal. Takka irraan dhaamu, irraa dhaamsuu yoo barbaadanis. Alaa kulli haal, Rabbi subhaanahu wa ta'ala namootan garii kan jirjiratti irraa baasuu jira. Namootan garii kan yeroo qabuufi jira. Waan Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkana godheef isumaatu beeka. Garii immoo azaaba jahannamiif kaa'ee jira beeka. Tanaaf obboleeyyan, hundi keessanuu, warri kiristaanaatis taate warri islaamaatis taate, amantii walii akka kabajjaniin asirraan isinii dabarsuuf fedha. Nuti muslimtoonni amantii teessanis ni kabajnanis ni dubbifna. Kuni Matsaaf Quddus afaan Arabaati. Afaan Amaaraatiin illee qabaachuun ture gaafaan biyya ture sanii. Kun ammoo kitaaba keenya. Namoota gari gariitti jira ka osoo kana hin qoratin mekeetiin kana qoradha jedhu. Laa, dura kee qoradhu adeeroo, kee qoradhu fixii, achi booda kanamaatti seeni. Yoo immoo kee hin qoratin, kee akkanuma kiyyeettee if duuba keessee deemuu, akka waan abbaan kee sii qaree achi sii kaayee gartee, no, abbaan kee ifiif qaraate malee siif hin qaraane. Guyyaa boruutis abbaan kee waanuma ifii qaree isa fayyada malee takka tasi fayyaddu hin jirtu jechuudha. Kanaafuu insha Allahu ta'ala kitaaba lachuu ni kabajnaa, alaa ru'uusnaa, ifirra keenyaa kabajnee bakka takka keenyee dubbifna. Kana keessaas jecha Rabbiiti jira. Kana keessallee jecha Rabbiiti jira. Hundi lachuu jecha Rabbiiti. Walaakin haadha muharraf. Kun ammoo waan takka takka kan gartee update godhamee jijjiiramee jira. Kitaaba Kitaabul Muqaddas yookaan Matsahaaf Quddus keessatti waan update tahamee jira. Kana immoo laa shakka fi walaa qushaash akka inni update tahame addunyaan guutuun ni beeyti. Kun akka gartee Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wasalaamuhu alayhi Rabbi irraa fidetti jira. Warri gari gari kan ni jijjiirame jedhus ni jira. Warri immoo ni jijjiirame jettan haalatti jijjiirame wajji as baatanii mormuu ni dandeessan. Waa laa shakka fi kana keessaa feetus, kana keessaa feetus. Ka feete keessaa mormii gaarii taateen mormitee, yoo kun dhugaa ta'e kan Hamzaa Sheekh Jaabir amanchiisu, yoo kun dhugaa ta'e Hamzaa Sheekh Jaabir kana si amanchiisu jechuu lachuu. Akkasii inshaallahu ta'ala viidiyoolee teenya tana akka gartee gorsarraa fudhatan abdii guddaan qaba. Hunda keessanuu Rabbi jechaan isin jaalladha. Waan hahaaraya ta ummanni keenya hin arkin inshaallahu ta'ala hunda isin biraan geenya. Obboleeyyan, akkasumatti du'aayiidhaan bakka jirtanii nun dagatina. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ramadaana keenya, soomana keenya nurraa haa qeebalu. Asuma irratti isinirraa gabaabsaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu.